maaf si nyaarti joortuun ormaa inni keetii sitti morma gadin jedhin qabdaa korma hin jiraadhu roorrifamee du'a abbaa koo cita morma hanga yoomii nagaa soomna bara baraan hortee dhabdaa hin waaqqanne ormaaf laatta dhala namaa qixa laaltaa jiraachuuf ilmaan kee bira gabbartaa silas lafum keetiif lafarraa dhabamtaa dubbiin kun siin galtu ormaaf dibbeedhaan ta'a. Ilaamee Oromoon gurraacha Afrikaa saba addunyaan kalee irraayis waa bare gootummaaf arjummaa hidda isaarraa dhaale hundeensaa ganamaa madda walaabuutii eessa argite jettu galmee seenaan laale araddaa isaarratti bilisummaa daaree jireenya isaarrattis gadadoon daraaree kumaatama horee kitila bobbaasee tokkollee dhabaaree akka waan duubasaa manguddoon abaaree dhugaan keenyas meelee qileetti qajeelee yaanni kun nagoolee dubbachuuf nafoolee akkamiin callisuu xiiqii gaafa booree barumaan boo'icha roorroon darba koore dubban nagaaf tokko gaaf ijjinu qoore. Oromoo lammiin koo harka duwwaan hafu qaba falmaa roorroo ilmaan warra safuu diina diinqa seene ol galee hin rafu xiiqeffataa roorroo yoomiyyuun dadhabu leenca dhiiga isaatiin seenaa ofii katabu lafee isaan utubee tokkummaa ol qabu sabni Oromoo goota gooftaa bullukkoo kuulaa gooftaa daabee biilaa gaafa roorroof gamtee farda isaatiin duula diina isaa haleelee shaanfoodhaan hunkuraa dhiiga ishii lolaasee biyyeedhaan bulbula geeraraa gaaf lolaa eeboon diina dira gameessa ganamaa sirna gadaan bula barbaadaan qiyaqaa teessumna ardaa jilaa abbaa guddifachaa mariin odaa jala xaxaaf shira jaraa haala kanaan taa'ee mala waliif mala. Akkas malee Oromoo ati miti maangaa warra bokkuuf siinqee warra tulluuf malkaa kan rakkataa gargaaru warra laatu dhangaa warra cuukkoof cumboo ancootee fi marqaa diinni maaf ol galee qe'eetti si sarba kee duumessi roobus bakakkaa gad darba. Bokkuu teessaa seera tumtaa heera qabdaa gadaan bultaa ofii agabdee kara deemaaf cooma murtaa abjuu hiiktaa korma qaltaa waasi dhimnaan faloo faltaa uumaa kan kee ni kadhattaa malkaaf tulluutti irreeffattaa ekeraa iyyitu waaqarraa kadhattaa nassii beekaa ormaa fuuldura dhaabbattaa moo sitti ulfaatee gatan tartaa bara beektaa moora laaltaa hin eebbiftaa ni abaartaa gurraachadhaa arrabni kee lafan bu'u goota keessaa burqaa malkaan kees hin gu'u gaafa tokko dhugooma abdiin kees hin du'u itti fufa qabsoon haamileen sin bu'u caba kee wareereen hirribaa dammaqe nan qoradhe seenaa jaarsa bira dhaqee Oromoon hangafa kan gadaa kalaqe jabaa barii yaa'ee gaaddi sodaa taa'ee lammii wal dubbisu Oromoo kan ta'e hangafaaf qutisu dhaloonni falmatee haqa haa mul'isu hidhannoo qofadha mootummaa abbaa irree kan nurraa kuffisu hundee garboonfataa hidda isaa buqqisu. Keetirratti lafee cabdaa hortees dhabdaa jajjabaadhu ilmaan qabdaa rirmas qabdaa ilmaan diinaan morkee haqa kee mul'isuuf rirma hidda qorqee jirma kee kuffisu rirmi kee sisaama hirraama sitti korma sitti morma gola kee tol naqa alagaammoo orma madaa kan kee horfaa gammachuu kee gadda boo'icha kee kolfaa boqonnaa si dhorkaa akkasummii bofaa roorrifamuun kan kee maarree kana qofaa gudeelcha garbummaa baattee sinin hiqxu harreen hora didde baattee achin siqxu booruu fi talii lamaa faddaan hin hirtu diina lammii keessaa ishee si gidirtu kan fira fakkaattee qoqqooddee si bittu irree tokkummaa kee qabdee kan micciirtu haqa fiduuf cabdee ilmaan itti dhabde warra horiin jijjiirtu. Sokkoo kan kee gabaa baasa of hin ta'u akka baasa sihoo isaa sitti afuufaa diina jala ka'ee kufaa hin quphanaa hin gugguufaa teessoo tiksaa sirna moofaa kaayyoo sabaa qileexxoofaa akka buutii summii biifaa fedhulloo akka shawwisaa waaddii mura uskii quufaa booka uneet qayyadhuufaa handhuura kee cuffachiisaa lafa beebee ilma tufaa of hin beekneen biiftuu baatuun karra cufaa ilmoo waaqaa ijatti tufaa akka gufuu balbal duraa eebba daaree abaarsa quufaa. Sirraa nyaata biddeen furdaa sitti fe'a ba'aa guddaa yoo waa'ee kee laalu imimmaan na muddaa atoo qabdaa dubbii furdaa ka'i maaliif teessee mugdaa Oromoo lammii koo birmataa gaaf hundaa hunkuraa xaaliyaaniif baandaa maaf si nyaartii joortuun gandaa gaafa roorroo fira qabdaa eeyyeen qabdaa maaliif dhabdaa cichaa kaayyoo abbaa firaa miidhama kee laalaa hin taruu si biraa lubbuusaa wareegee imimmaan sirraa haqaa mancaasaa garbummaa falmaa mirga haqaa kan darbe irraa baree jaarsummaa sobaa irratti dammaqa
Egaa yaa Oromoo wallaalaa gorsitaa gidiraa obsitaa ofii kee agabdee alagaa coomsitaa simboof jaalala keen Afrikaa boonsitaa gaafum tokko obsan dhabduu asoo qabdaa roorroo jabduu osoo shaanfoo manaa qabduu silaan dhabduu dubbii dhabduu hin dagatin qalbeeffadhu dhiyaatteetti akeekkadhu jabaa kan kee jabeeffadhu hin raafamin haqa qabdaa si gargaara ayyaan abbaa Oromoo koo dachee jiituu lafa margaa goota qabdaa hoodas qabdaa nama aarsaa kan kee addaa abaarsamoo xuurii qabdaa maaf si nyaartii joortuun gandaa qe'ee keetti mirga dhabdaa Oromoo lammii koo qomoo koo antii koo waa'ee kee ibsuudhaaf an jechootan qaba arjaa abbaa biyyaa warra hundee jabaa akkamiin sabni kun diina xiqqoon cabaa maaliif obboleessi haadhoo baasa gabaa horiitti jijjiiruuf sarda magaggabaa tarkaanfii wal dhorkee miila walii qaba sababa kanaafis lafeen goototaa barumaan caccaba alagaa ormaatu kolfee toqasaa qasa'ee gaggaba qabaatu dadhaba warri kan isaan beeknes qubanutti qaba kanaafan as bahee uummata Oromoof mirga isaa lallaba hanga jirtanitti fala waliif kaa harka walii qaba adaraa lammii koo seenaan nu taajaba nutoo seenaa qabna maaf karaarraa maqnaa koottaa akkas goona gola seenaa dhaqna hiddaa abidda keenya qoradhaa deemaati hortee uummata kuush gaanfa Afrikaati haqna ofii faayadha riqicha seenaati qaroo ija ofiiti agartuu gurraattii eegumsa barbaaddi akka baddeen hafne ollaa gamsaatti haqa koofan joore barbaacha isaan eele akka bilisoomuuf dhaloonni egeree dabareen koo geenyaan kanan itti tare hundee kootu goota isaan irraan dhaale akka warra kaanii yooman of wallaalee haqa lammii haalee warri of wallaalee haqa lammii haalee akka abbaa gaangee gurri mataa caalee akkuma kaleessaa goobanaarraa dhaalee gargar nu hiruudhaaf har'as ni carraaqa obboroo barraaqa akka harree alaaka miidiyaatti ba'eet akka saree dutaa arrabni qoraattii ijji qaramutaa asiif achu taalaa kabaroo rukutaa cabee gale malee cabsee gale see imaanaa uummataa nyaatee irra ce'ee hin ceeruun saalfatu ijayyuun libsatu sabboonaa fakkaata yoo waa isaa himu seenaa ofii baannatu nama akkasii kana egereensaan tolaa ofiis gurra gatee sirraa baasa qolaa cita morma lammii geelloo sirbaa oolaa caba alagaammoo mataa gadi buusee gaddee fi okkolaa qomoo isaa gurgura yookanis obbolaa xurree goonni baasee danqaraan oggoraa karaa lixa diinaa babal'isa ulaa diigumsa lallaba oduu ogongolaa anis dhiyaa barii caba isaan okkolaa gaafa dacheen iftee dukkanni didimte gaafa dhugaan kaatee biiftuun qolaa baate fooliin bilisummaa urgaan ishee dhiyaatee gaafa galma geesse hawwii isheen rarraate maatii sabboontotaa jiruun abjuu taatee yaaddoo fi siqiqiin hirriba isaa nyaatee ija ilmoo arguu haati isheen narraate mil'achuurra tartee gaafa laaltee quuftee daawwiina dhabaate innis qixu warra kaanii abbaan jifannooti warra bilisaati goobanni ji'aa sun isheen hundaaf baatu isaafis ni baati anaan kan na dhibu akka ajaa'ibaatti lammii ganuu kana eenyurraa baratee goobana daacii moo soorii ilma galaati moo dhala qadiidaati qadiidaa wannabee nyaapha bishee nyaate goota akka qeerransaa nafxanyaan dadhabe akkana jedheeni sagalee gad qabee gootummaa kee kanaa jarruu ragaa baati koo fudhu dhugaa kee dhugaan ilmoo waaqii kan akka kee kuni sabaaf daanyaa ta'a aangoo irratti ol ba'a qabeenyas of ga'a mala qomoof dha'a maaf joortaa lagarraa saaga'u kanarraa jedheenitti sobee gidduu lamaan kaatee gootichas haasaan kun dhugaatti fakkaatee dhumarra aariidhaan quba ofii nyaate goota irbuu baate abisheebbaa makkoo fuudhee diinaaf laate. Egaa haala kanaan harka diinaa galche abisheebbaa makkoo goota garaan hirree akka waan Oromoon isa malee hin jirree akka waan guboon isaa lammatan biqillee akka waan falmataan diina isaan ciqillee morma isaa gaditti jiraatti awwaalchise wareegama fokkuu akka kotte duudaan mataa isaarraa qorqu har'a lafee isaati biqilee daraaree warri diinaan murku goonni oromtichaas abisheelmi garbaa gootummaan isaa leenca garraamii akka arbaa maarree gootumatu lubbuu isaa sabaaf aarsaa kennee darbaa Oromoon qe'ee isaatti roorrifamaas ga'ee wareegamni isaas abiddaan boba'ee qaanqeen isaa faca'ee giimii guddaa ta'ee bal'atee hanga'ee Oromiyaa wal ga'e dhaloota qubee falmaatti kakaasee dhukaasni qawwee isaa impaayera raase impaayera moofaa afaan qawwee diiga anis dhugaa dhiigaa barbaacha isaan fiiga dhiiga naggee wagii kan elemoo qilxuu dhiiga Sumaayyoo Muusaa kan eebbisaa addunyaa kan boruu gurmeessaaf kan nadhii gammadaa dhiiga moo'ii tufaaf tasfaa'u camadaa
dhiiga siifan caalaa kan jaarraa fi ibsaa imaanaa isaanii dhiiga koo nan tiksaa. Raasaa bariisoofaa isaan maqi keessaa diin murii fi mooyii weellisaa jaanjessaa seenaaf jaaljireenyaa jaalbattee urgeessaa cimsaa fi waabeefaa urjii lola keessaa murtiif shangaa gadaa nadhii fi jaaldidaa dhiigaaf lafee isaaniitu bilisummaa fidaa. Mancaasii fi xiiqii caalaa fi jaalsalgan lola gaafa jiddaa gootota hedduu dhabne jaallan akka biddaa gaafa roorroo diddaa akka sonsaa hiddaa. Kichuu meeqa darbee qaxalee jaallanii na of kalchaa garuu hunda isaanii waamuuf nan ga'u guyyaanii bara dhufaa darbaa baruma baraanii nan sobeera laata ragaadha seenaanii. Guyyaan dhiyaatteetti kaayyoon karaan bulu eenyuun duran goruu diinnu san ugguru qalbiin haa caqasu warri haqa Oromoo horiidhaan jijjiiru qarshiidhaan gurguru haa dubbatu seenaan dhiiga ilmaan walloo ilmaan nan kiramuu jaartee jaardagaa abee dongoroo fi ilmaan nan hamuruu lafee saba Oromoo qeerratti cabdee dubbadheen xumuru akka diggaa saaqoo mormuu nan mararu morma haqaaf citte bakka isaa naamuru boriif xurii ta'ee seenaadhaaf haa bulu. Ijji boru badduu har'umaa buruqxu eessa baasaa bula itti cabsa malee goonni ija barbadaa sanyiin mukukkulaa addaggeef ciratteen haa gortu si dura. Oromoonni bahaa inni lixaa inni kaabaaf inni kibbaa akkamiinan rafee bula garbummaan kee natti sirbaa imimmaan kee bara dhibbaa afaan baaseen natti boo'a akka mucaa siifan ibsaa dhiigaan guca. Haqa keefan falmaa lubbuun nan mararu kara deemaan ormaas egaa sin dararu imaanaa keen tiksaa anin baasu gabaa yoon dogoggorellee na of kalchaa sabaa lafee cabdeen qaba haqa dabdeen qaba hangan lubbuun jiruun uummata Oromoof mirga isaa lallaba. Oromoo yaa saba bal'aa tokko ta'uun bilisa argaa tokkummaadhaan roorroon darba dura abbaan kee abbaa fardaa gamtaan lolee diina sardaa bara baraan meeqa cabdaa qe'ee keetti mirga dhabdaa maaf si nyaartii joortuun ganda. Jaalbeekaa Urgeessaa Dirree Qabsoo irraa injifannoon uummata Oromoof.